si'i koo namummaa kee irratti dabalee simboo jaalalaa waardiyyaa godhee si uume onnee kiyyaaf balbalaa dhuunfattee taatee jirta har'a abbaa qabeenyaa taayitaa of harkaa qabda jiruu koof wabii nageenyaa afattee siree guddaa raftee onnee koo keessa utuu arrabni koo hin dubbatin gunguma koo dhageessa kanaa miti kan na raaju taatee hunda keessatti tooftaa jaalalaan mo'uu ati kan barteessatti jedhee akkasin gaafanne deebii taate na jalaa akkamittan si gaafadhaa atiin kunuu jaalalaa Daawwitii gaafan si yaadu dhanquu rooba imimmaan koo xalilee akka lafa galaanaa faccisee calilee sabbata jaalalaan gaaditee na hiite guutummaa koo dhaaltee jiruu koo sarbite miirri koos dideetu na raasaa yaada koon makamee ursaa qilleensaa faana dambaliin sarbame yaada keef garboomeen gaara yaaddoo baadha of keessa si dhaabeen siidaa kee daawwadha egaa naaf beeki maraadhetis miti yaada keettu na warga